isaati. Alhamdulillah. Mee maaltu isinii dhaga'ama? Wallahi gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Lammaffaa immoo saahiboota kiyyaa waliin akkanatti taa'ee akkanatti karaa dheeraa kana deemuun wallahi baay'ee natti tola. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baay'ee namatti tola. Kanaaf nullee yaa'u gammachuu keessanitti hirmaachuuf iddoo kanatti argamne. Wallahi dhugaa. Kanaaf yeroo itti aanutti ammoo eebba konkolaataa kanaatitti akka argamnu abdii guddaa qabna. Inshallah. Kanaaf guyyaa sanii isin eegna jechuudha. Inshallah. Osoo jennu konkolaataan tun maqaan maali? Maqaan konkolaataa kanaa maali? Hundaa jedhama. Hundaa jedhama. Namni gariin ammoo Tiibooraallee warri jedhu jira. Saarvis Kooriyaa gamaa gamanaan kaayattee deemta. Nam 12 kun Ayilaandii 12 kaatee deema. Amma deebi'ee ammoo maataareelaa hundumaa ka guuttate jechuudha. Beeltii jechuun kanallee namni 12 adduma addaan qabanii. Adduma addaan qabanii akkasitti waa hundaayyuu ka guuttate makiinaan jechuudha. Akkasitti makiinaa kana laalee warra karaa irra dhaabbatu amma hedduu fe'aa deema. Odoo isaan maallaqa illee gaafannee odoo waa irraa fudhan akkanumaan deemee bakka ajaa isaaniitti buusaa dhufa. Akkasumatti du'aa kadhee. Tajaajila